Se'inaa wallaahi laziim. Ragaa bayaafillee namni as jalatti wal geettan namni 3000 jala dhiyaattaniittan kun hundi keessanuu hin saalfatini abshir achuma laala maal gara miidiyaa irruma olaatti. Hajii maal mataa irra na kaa'e namichi margoo mataa irra na kaa'e namni hin beeku. Ka isiin fakkaate kiyyaa miti kanaa miti ana koofiyaa yoo narra taa'e malee margi narra hin taa'u. Ammoo adda Oromoo leencaas keessa gulubsiiftu barbaadan. Mana asli kana dha leencaan eebbisame. Istuudiyoo aslii nama leenca mucaan kun. Kanaaf leenca barbaada isinirraa. Barakallahu fiikum. Leencuma abbaan fidee leencaa kama dandeettaniin koottaa. Namni fiduu barbaadu siilaa ka'uu lakkoofsa. Waan jedhu ree. Tuu jedhu. Hin barbaachisu. Kun bakka ababaan tun naa taate. Jazaakumullahu khairan. Haadha faatee jechuun mucayyoo tana tun waan ofiiti maqaan isii asirratti haadha faateedhaan beektan. Mucayyoon tun mucayyoo Islaamaati, intala abbaa haati abbaan Islaamaati. Mucayyoo ammallee dhiyoo tanallee namni Akiraa irraa deemellee nama yoo maraa yeroo heddu fatanaa heddu dabarsiteettu. Tasa miidiyaa kana gubbatti asli amma yeroo dheeraa as keessatti yoo inni afaan badaa dubbatu jinni yoo fakkaataami. Wallaahi yoo lafatti argitan nama ol jedhee nama hin laalle. Karabatii uffadhu jennaan wallaahi saalfadha naan jedhee amma. Nama naasisu. Nama fayyaalessa akkanaati. Nama ammallee namni keenya kan Oromoo magaalaa tana keessa qabu keessa nama qabnu keessaa nam tokko. Rabbi barakaa isaa haa godhu. Nama hawaasa kana karaa kamiin waliin jiraatu. Ijoolleen tun tana fakkaatti. Hagan irraa beekurraa. Haadha faaxee illee adharraa kun mucayyoo tiyyaa isin martinuu du'aa illee naa kadhaafillee yoo ka itti komattaniittanillee ooyfiillee godhaafillee sanis isin badiidhaaf hin hojjanne jaran yoo isinii dhaame biyya keenya keessatti yeroo tokko anaa fi sheekolee nama afurii taanee biyya silxee dhanne daawaa. Daawaa dhannee makiinaa irraa harcaane. Yoo makiinaa irraa harcaane Jamaaladdiin nam tokko jira, Shaashamannee jira, namni sun waliin jirra. Yoo akkana namnineetiin jenne aadaa biyya sanii irraa haawwanni gadi ba'anii afaan keessa nama dhungatan. Ani waan beekuuf duuba dhaabbadhe. Yoo duuba dhaabbadhe sheekolee afaan itti jammaran. Sheek naa jee namni dhatarfarra gara galaniiti. Ijoolleen tun haguma walitti dhiyaattu akkas taate akki sun ammoo shari'aan kennaa hin kennu dhugaadha. Balleessaa guddaa ammoo waraabanii gadhiisuun ijoollee waraabdee gadhiiftetu waa balleessa. Namni ammaa tana wama fedhe haa ta'u waraabee peejaan guddifachuudhaaf badii dalaga. Silaa ijoolleen mantu nuti dogongorte sattaruutu nurra jira. Man satara musliman jar rasuulli alayhi salaatu wassalaam waan kanarraan dubbanne hadha dubbadhe ani. Takkaa miidiyaa irratti deebiillee itti kennee hin beeku. Warra arrabseen illee lolle jaraan illee lolle jedhiseetuma laale. Asli Mubaarakii waame gaaf tokko. Asliin ka hollate na biraan bahe. Mubaarakadha nu abaarrachuuf taamoo maal jechuuf taayyaa na bira dhufan. Ana ammoo waan biraatiin isaan eege. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Daawaa itti godhe garuu gorsa guddaa itti godhe. Maali jennaan khudura jannataa rabbi isinitti haa uwwisu uduu qabaadhe kanaa ol isinii kennaan darasaa lafa qoteellee nagadeellee hin beeku quraana qaraa isaa hadiisa qaraa isaa isin tunarra qaba amma tun jaalalati waan tana uffadhaa jee. Hirrifatan lachuu wallaahi booyuftan. Maali jennaan nu bar nuun loltaaf si eegaa irraa naan jedhan. Nu cadhifte nuun loltaaf si eegaa maal jedhee lolaanan. Akkam jedhee lolaan. Yoom lolaan deeme daawaan. Gorsaan deeme malee kana fakkaataa hadha istuudiyoo isaanii eebbisuuf dhufne istuudiyoo tana sababa taatee waa kana waliin qopheessite obboleettii isaa mucayyoon tun kaanii kaan akkana taatee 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 warri jettan maasii asanirraa illee toobadha. Isin gara rabbi ofiitti ni toobatti. Nu hoo badii kaan ammoo laaqanneeti ofitti akkan fudhanne isiniin jedha. Jazaakumullahu khairan badaa keenya yoo badaallee jiraate ofi qabne sirreessuu nurra jira. Ijoollee tana ammoo qabachuu nurra jira. Ijoolleen tun ijoollee humna saba keenyaati. Wallahi humna saba keenyaati. Humna amantaa keenyaati. Jazaakumullahu khairan ulfaadhaa galatoomaa isiniin jedha. Jarare rabbi barakaa isin haa godhu. Rabbi barakaa isin haa godhu. Waan isin yaaddan rabbi isinii haa guutu. Imaanaan rabbi isin haa yaadatu. Rabbi imaanaan isin haa yaadatu. Bismillah istuudiyoon ta barakaa haa taatu. Rabbi ta barakaa nuu haa godhu. Yaa rabbi ta barakaa nuu godhu. Istuudiyoo barakaa rabbi haa godhu. Hajaa teessan mara rabbi walitti isinii haa qabu. Rabbi walitti isinii haa qabu. Yaa rabbi nuu dhagahi. Rabbi nuu haa dhagahu. Rabbi nuu haa dhagahu. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina wa habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mee jara kana waa mummurachuu ta'a waa mummuratanii waa mummuran kana beeku hin nyaadha malee. Kunoo isin martuu daamatti tana du'aa hin haa godhame. Seenaa. Yaa Rabbi seenaa achi ilaali. Seenaa irraan ilmi haa dhufu jedhaani. Seenaa. Ilmaan daftee haa dhuftu jedhaani. Ijoolleen biyya kanaa hin sodaatti. Ijoollee dhiira ijoollee argachuu hin sodaatinaa jedhaa du'aa godhaa fi harka rabbii jira qallabni. Baarakallahu fiikum. Qaallichi hadha gammadee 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 ofii bara itti dhiyaachuu dadhaban maal abbo. Qoy as kottu mee. An akkuma akka gabaabaa ta'e of argee bakka itti wal argitanii jiran. Waan taa'eef fakkaadhu. Bari yoo raasan na laalan dheeraa naan jaa uummanni fi immoo. Anaanuu gabaabduu jedhanii bara daasii. Maasha Allah. Kana fakkaata kun asliin. Isin martu barakaa godha, du'aa'ii kadhaaf isinin jedha. Mee jarri hajaa qabanaa fixanii, inshallah yoo hajaa fixaniin booda walitti dachaanaa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Arafatte magaalaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkasuma ashamaa jirra jirtu isiniin jedha, baga jiraattanii. Kanatti aansuudhaani Rabbiin abbaa ofii fedhu bakka tanaa gayaa, dhugaa dubbachuudhaa fi ani Sheekh Riyaadiin nama baay'ee arguudhaa fi hawwii qabu keessaa, ustaazota keessaa isaa fi isaanii fi Raayyaa Abbaa Mancaati. Inshaalla Raayyaallee akka argu abdii qaba. Kan achirraa hafe ammoo jechuudha, akkuma isaan dubbataniitiin darban, haada irra deeban malee dubbii irra hin deebanii, dogongora asiin dura ta'eef na komattanii, osoo saba biraa ta'ee, diina biraa ta'ee nan komattanii, waan keessan ta'ee fi asumaan dhiifama isiniin jechuu barbaadaa, jibba nama kamitu hin qabu. Katta achi aanu ammoo Rabbiin darajaa tana naa kennee hadha doktoraa fi abbaa doktoraa bira jira. Maal maal dubbadhaa? በጣም ደስ jedheera, keekii qophaa'eera, kunoo mabruuk Dooktar Asli jedhaa jirti seenaan xiyyaa. Kun ammoo keekii mul'ata isaa. Isin mul'ata waan mul'atu. Akkana mul'ata qoy. Doktoraa fi intala doktoraati jechuudha walumaa galatti. Seenaa fi intala isaa. Ee, seenaa fi. Amma teessa murtaduu. Ate eessa murata? Doktora murata. Doktora guddaa qaba. Amma tanaan Asii waliin murra. Ka ittaanu ammoo taraan keessan. Kabajamtoota fi jaalatamtoota Doktor Aslii meechi baay'eessa kadiifamaa. Ilma asitti biiroo doktora eebbisuudhaaf asitti argamne, doktora illee ka torban meeqa isin jalaa dhabame qabnee har'aan tana isiniif istiidiyoo ajaa'ibaa ta'e ittiin tajaajila babbareedaa isinii kannu eebbisiisuudhaaf asitti argamnee jirra. Kunoo doktorri keessan kana fakkaata, istiidiyoon kana fakkaatti, doktora suufaan ajaa'iba goonee finnee kana fakkaata. Hundaafuu baga gammadda, warri gammaddanis isinii jechuu barbaanna. Galatomaa isinii jenna. Hojjaa siin achi fagaatu. Warri namoonni Hamzaan istiidiyoo fakkaata jettan, Hamzaan kana, istiidiyoon kana jechuudha. Laa, ka istiidiyoo hojjetee iyyuu Hamzaadha abboo ji'a. Isa istiidiyoo fakkaata. Ka istiidiyoo kana ka oomisha isaayyuu jechuudha. Ayyee ayyee, abshira abshira. Dhaabbata afaan. Taasisa suuraa taasisa. Diiniin gad dhaabbannaan duniyaan maal abbaasaa, nama Rabbiif kenne isatu badhaasa.